Uffee kaa, uffee kaa, uffee kaa. Maaloo, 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 maaloo. Dhuguma si keessa si yaaduu caalaa, maaloo, maaloo, kottu, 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 si yaaduu caalaa tun beektu waan hin keessa ture. Namni gaannam walakkaa ture akkas hin ta'u, namni gaannam walakkaa ture akkas hin ta'u. Dhiisi, dhiisi, hin dubbatinii, hin dubbatamu inni kan keenyaa, inni baranaan dubbatamu dhugaa Maal waaqa. taateera tuqqatteerta? Inni naannoo xuuxaa turte sin jechaan jira miti. Wayyoo, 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 wayyoo. Nyaata dhiistee turte? Kottu, kottu, kottu. Ayii, biyyi rukutame akkas hin ta'u. Waraanaan biyyi rukutame akka koon ta'u, sammuun koo rukutamaa, dhanni koo Maal rukutamaa, jireenyi koo taateedha? rukutama. Maaliin hin ta'u lubbu, maaliin hin ta'u, maaliin hin ta'u anoon. Tsoomiirra turte moo nyaachaan turre? Nama- Maal wayyaan kee? Nama wajjin manatti galaan turreem, qeerransaa wajjin manatti galaa turreem, naanna nyaachaa turte, dhiiga koo xuuxaa turteem isheen. Bookee busaa wayyuu, biimbii wayyuu lubbu. Wayyoo, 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 wayyoo. Duraan irratti afaan banta, ishee si dandeessu si dhufe gaama. Dhiisi, ati maal takka keedha, ati ergamtuudha, ergamtuudha, ergamtuu durbaadha ati. Reefu barta miti, reefu barta. Bay, ati hin beektuu, ati hin beektuu. Anoon furdanne dhiigan godhanne sirraa fagaadhe jennaan. Hin furdanne. Dhuguma dhaamatu maddii baaste maali? Maal akkamittiin baasure? Duroositu na gugguba, ammoo nagaan argadhe. Dur nama siisaa deemu wayii fakkaata turte, amma garuu kunoo maddiin kee asitti iyyuu sasitti kaatan barbaada. Dhuguma dhaamin guddatte tokko hojjaas hin dheeratte. Ana malee siin ta'u. Kopheen kee immoo bareedaa. Ee, haara. Naanni Wanti hundi boorsaas teekinooloojii Wanta bitattee sanaa bitalla. Dhugaa anis deemuun qabachuudha. Eega. Mana kana Na wajjin moo? Eh. Lakki. Ati iddootti hin jirretti aanoo nan furdadha. Dhugaa. Eessatu hin deebi? Kana Gaxarii maal booddee ta'e? Kana booddee nu mana keessan olu galgala qofan deebi'ee manatti galaa kan furdattee amma balbala mana keenyaayyuu nu bal'isne malee oluu siin gashu kana booda. Kana booda amma dhaqxee ol galteetu mana kana sisirreessitaa. Ammas nan sirreessa, ammas hojii maaf hin dhufe miti mana kana. Sisirrata, kaalsii duwwaa akka raarra jira yoo baay'ate malee hundumti isaa sisirrata. Maal lakka na qofa na dhaggeeffadhate. Isa kaan immoo anum bakkee deemee dhaqee amma warratti baba keessoo ijoollee yeroo tokkotti na waama, keessummaa na waama. Keessummaa koo. Eeyyee, na waama, hundi isaanii dhufanii har'a gammachuu koo kanas hirmaata jechuudha. Gammaddeettani? Eega. Waama kaalsii qofa akka raarra jira kana qofa malee wanti biraan hin jiru, dhaqee waamee ni dhufa. Bakki nagaan galte. Handiishaa immoo yaa totokkaasiin eegi. Jira miti? Maa mana keessa maaltu dhibee biraa daddafigaa. Wabii, Aha. wabii, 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 wabii. Kunoo dhiira. Akkamidha? Nagaadha. Nagaadha. Jirra kunoo. Ustaaz. Nagaa galata. Nagaadha. Akkami? Maal nan akkuma durbaa wayiitti si yaaduu jalqabe manoo? Maal godhu? Amma kana maal namarraa fagaatan? Maal situ narraa fagaate, walitti balleessin ollaa ganaas gaafa dhadhee man dhiise malee. Anaaf siin immoo fi walitti fiduu qabaa, ganaa walitti harkisee anaafati walirraa fagaachuu amma kana hin qabnu turre. Isayyuu irra moo waan haaraa jiraan siin jedhe. Na duukaa gammade. Mee bakka gammade naan jedhame. Atis naa gammadi, jiraadhee mana sii gammaduu koof. Mee Waa isa ati naa kanaa dhiisatti baga gammade naan jettu. Baga gammadde. Akkasadha mala. Akka Itoophiyaatti har'a guyyaan guyyaa cufaa ta'e, kalandariin qayi ta'e kabajamuu qaba ture guyyaan gammachuu koo har'aa kun. Utuun cufaa ta'e anis kilaasii naaf natti tola. Hatummaa siluma hun jaallattu kaa kilaasii. Isa miti, amma isa dhiisii, gammachuu koo kana irratti na hirmaachuu qabda. Mana keessa sirreessee baheera, wantoota hunduma isaa sirreessee baheera. Gammachuu koo qonna kana irratti namoota muraasa, namoota keessaa VIP tataan qofan keessa deddeemee waamaa jira. Atanaaf VIP dhaniire. Maal VIP? Kanaaf yoo atis gammachuu koo kana irratti argamtee hirmaattuu gammachuu koo kanaa akka ati na wajjiniin taatuun si waamaara. Nagaa wajjin isa dhuma irratti barreessii ilaala, rakkoon qabu. Obboleettii kootu dhufe. Biratti ishee. Haadhoo koo, tokkittii koo, boonii dhagaa. Boonii yoomoo? Ee, dhugaa waaqa. Mee Wayyoo, boonii, wayyoo, mee guddisee wayyoo, adaraa wayyoo, haadhoo koo. wayyoo, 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 ati nagarree dhiisi, ati nagarree dhiisi, waan hin keessa ture, waan hin keessa ture. Gaannamamma kanan gubuu, gaannamamma kanan gubuu. Maal fuuluma kee irratti Maaloo, hin arginu. maaloo, maaloo. Huqqatteettaa manoo gwaaddenyummaa magaama amiidha tadhee malee huqqatteettaa. Maal? Dhugaa nama keessaa baddee fuulli kee, luki kee, maala sarbaan kee duramma jirmaa tokko si keessa maalan odeessaa. Hiriyyummaa maafii si dhoske malee duuteettaa mati. Ani laa kan hiriyaa gaarii jechuun akkas dhagaa. Namni tokko, namni kana dheelee natti himan jiru. Maali namni juusii xuuxamni isheen jireenya koo xuuxxee, jireenya koo xuuxxee, jireenya Hiriyaa koo xuuxxee. biraas hin qabdu, maal sii godha. Amalli kees hiriyaa biraa wajjin walitti siin fiduu iyyuu rakkatte. Malee gorsaa dhabdee himni mati. Silaa namni biraa si gorsa ture. Keessan bahin gaa, keessan bahin wabi, keessa baartaa keessan bahin. Amma gaa naan rabsaa artist dhagaamaa jiru Waan kana namni rabsaa. waan namni si jaallate waan baay'ee haasa'uuf ati jibban godhin ati. Namni laa. Wabi dubbiidha, wantichi gammachuu koo hirmaadhu sin jechaa malee naa rabsi sin jechaa hin jiru. Ani hiriyaa koo keessaa hiriyaa gaarii, obboleessa gaariin qabadheeni si bira dhufe sitti machuu. Sobe manu gwaaddenyaa kee ta'u gammadee sii gammadee gammachuu mageessa malee bareedduu haadha kennu rakkina baafattee mati kana booddee rakkina. Jireenya biyya lafaa, jireenya maal irraanfattee dheebitatti gammade haadhoo koo baguma riyyaa koo taata. Gammachuun kee anaaf gammachuu koodhaam. Ati garuu qeesii yookiin phaaphaasii ta'uu qabda turte. Wangeela lallabtuu lallabdee kana caalaa sirraa bareeda ture. Jireenyumti kennu kun waan biraa Nu fakkaata. baaba rakkina keedhaam rakkina kee garaana nyaateeraam nu qabbaafachuuma kee sii gammade mana haadhoo Mee, koo. mee. Haadhoo koo baga gammadde. Mee dhiisi dhiisi. Baga gammadde bara jireenya kee guutuu gammadaafti. Akkas alaa akkas ana hiriyaa gaarii jechuun gaafa namni gaddu namaa wajjin gaddaa gaafa namni gammadu namaa wajjin gammada alaa hiriyaa jechuun akkas dha wabii. Si galeera miti amma gaa mana deemnaa keessummaa ishee tokkos jira mucaan inni keessummaa jedhee yeroo mana dhufaa ture tokko jira isas dhaqee waamee fi har'a gammachuu koo kana maal taatu sabni guutummaamti naa wajjin gammadeedha yaadaa jira. Kanaaf isheen amma kan isheen barbaaddu hiriyoonni koo akka isaan argamanii fi kan biraan immoo hiriyaan ishees namoonni baay'een keessummaa amma keessummaan inni mana keenya dhufu sanii akka inni saganticha irratti hirmaatu barbaada. Maanni qoy mee inni maalanni waliin isaa ganama galgala misaatti raatiitti qursitu wajjin adeema maalanni waliin isaa muci ati dhiirani akkamitti sa'aatii 24 guutu nyaattu ati nyaata isin hin hojjetanii mana. Anumatti iyyuu. Anumaan jedhiin ati ani ila amii taadhee malee amma ani amiin jaalladha kunoo maal na namantu namni baay'ee na namanu maaliif garaa koo keessaa nama jaalladha nama hamiidha namni maal ati dhiiramni akkamitti sa'aatii 24 guutuu adeemanii ba'anii galanii taa'anii ka'anii utaalanii fiiganii asii facha maal ati maallas? Ani maal takka. Ani mara akka gootaatu ati gootummaa kanuma irratti mul'ifadhu ati akkamitti akkamumatti akka inni ta'e meenatti odeessimeeti maal ati nuti mataan kee maalidha eenyuma akka taateef maaliif irraanfattati? Akkamitti sa'aatii deemuuf maanni keessummaan maanni mana keessa olii gada deemanii keessummaan obboleessa keenya jettani maatiidhaan maalan fita? Ifuma naa godhu baay'ee naasee waan si jaalladhu maaf naasee nan balleesse. Ani meen jedhe maal inuma tokkaate onuma inni sirran ba'e sirran utaalatte hore maati boombiidha atoomikiidha moo niwukileerii dhalate afaanni kee keessoo hin ho'eere tokkichumaanoo waan meeqa waan 99 kana namni tokko qofti isa dhaggeeffatee waan raawwatu sitti fakkaata. Mee kana booddee waan akkas akkasii yoo qabaatte filaashitti caanii naa laadhu malee akkasitti dhaabadhee sin dhaggeeffadhu. Waa ishee waan si gashu hin qabu. Ani irra jira obboleessa ishee. Lammata immoo dhiirra akka keetii duukaa deemuu irra mucichi yoo duukaa deeme maal ta'a? Ati dhiiraan jedhee man nama akka keetii duukaa akka isheen deemtu barbaadde moo inni naaf ture atoo silaa obboleettiin qabdu silaa waan waa akka garaa keetii waan meeqan gootu nama sirraa dhiqu nama sirraa miiccuu qabdu nama si nyaachisuu qabdu kanaafidha akka nuyi wal lollee gargar baanu barbaaddeedha. Amma isa kana afaan keenya irraa qabiiti waa'ee isa kanaa lammata akka itti kaastu barbaadu waa'ee dhiirummaa yoo ta'e immoo waa'ee koo beekta waa'ee koo beekta waa'ee dhiirummaa yoo ta'e innumti iyyuu kana booddee gad jedheedha kan inni na ilaalu beektamni gad jedhee qoommeedha kan inni ija koo keessa ilaalaa jiru hin beektu kaa waan hin godhe beek kanaan dura hin beektu eessatti argitare. Adaraan gaa dhaqi gaa dhaqiitii dhaqi waan maaddu kottan immoo manatti hin seeqa. Dhaqiitii wanta hundumaa mijateera waan biraatti akka adaraa immoo wanta jiru immoo nyaatte akkana jalaa. Dhaqi ani manatti hin seeqa dhaqee dhaqii kottu adaraa waaqa maal dhaati. Haali kun siin hojjedha. Isa taasifte amma siin deebisa no. Dhugaadha dhugaadha no. Siin deebisa no. Maal taate? Wabi. Namni foonii nama namu. Maali obboleessa akkasii? Maal taate? Obboleessa kee ijoollee? Lakki maal obboleessa maaliin wajjin olola obboleessa kee wajjin hafuura na kutee ani obboleettii koo gaafa inni dhufii gee dhufe obboleettii isaa galee fedhee gammadee. Qoy kaa dhaggeeffa tasgabbaa'ee. Mo'atsa akkuma isaa akka wayii si godha. Maal jechuudha? Maal taateedha? Dhufee misa mana koo akkeetuun mana miicaa jiru kottu mana maalii miicaa obboleettii koon isheen taatee dhufte kottuu mangaagaan tokko irra hin jiru wayyaa isa siin baateen deebitee dhufte maal obboleessa akkasitti nama tokko hojjaan ishees hin dabali. Eenyutu obboleessa koo moo? Haasawan. Jechuun koo maal jechuudha? Obboleessa koo moo? Obboleessa nama qabdaa? Maal lakkisoo? Kun eebbaama keessatti dhufee obboleettiin koo isheen biyya bakkee turte tokko wayyaa ittiin jijjiiran caammaan jijjiiran shaanxaa mataa isaa isa ittiin baateen deebite shaanxichi mataan isaa erga asii bahee hin miicamne bishaan biyya isaa hin jiru ta'e hin beekodhee tokko mataan ishees akkuma dha'ametti deebi'ee dhufe. Eenyutu isaa fedheen dhufe himan? Na gaggeessinaan qophaa jiraachuu hin danda'u naan jennaan hin dhufe himan. Bakkeetti immoo wanta kan biraa naan jechaa oole. Akkasin jedhu eebbaan. Sobdee walitti nuun dhaqin wabi. Eebbaa waan nama dhamu beektaa? Obboleessa kee dhamini? Eeyyee. Maal eebbaa lama eessaaf inni reena anis oguu addunyaa makoodha eebbaa oguu addunyaa lama qabu. Caalaa kana laman tokko jira mucaan tokko inni immoo garraa maal? Kunoo adeemee amma waan akka waan isa odeessuun qaban maal obboleessa akkasii? Ammayyuun isni nyaamachuu. Atoo bareedduudha wayyaan kee iyyuu cammaan kee fuulli kee iyyuu agadaa kana lafee malee hin jirtu, lafee malee akka jirtutti lafee ishee dhufe quba kee fakkaata, quba koo akka itti qabe quba kee quba kee quba kee quba kee dheena quba kee fakkaata dheena agarse. Iji ishee keessatti badeedha, hidhiin ishee dura akka maayii bareedu tokko hin jiru, mangaagaan dura akka tokko hin jiru. Maal obboleessa akkasitti nama hamatu? Utaatiin jirtu ta'e koo inni kan na dhosseera. Kana wajjin hin jiraadha gaan obboleessa jedhee. Kana duwwaa minoona riyyaasaa tokkotti adeemee akkasuma odeessa. Eekaa atoo nama gaarii waan taateef dhuftee natti himte. Mistira odeessiteetta. Maalitti odeessa? Nama hidhiin kanatti odeessa maal? Maal nama Obboleessa hin qabu man. Ilaa kun reefu walii galle nuun. Anaafatti amma tokko taaneera, tokkoomneera. Meekotti na dubbisa. Hin tokkoomne, tokkummaan tokkoomne. Maal namni akka itti nama hubatu? Obsi gaa maal? Malee baay'ee gammaddeetta jechuudha. Dhugaadha. Dhugaadha. Baay'een gammadee. Ana qofaa miti kan isheen dhufte gaa. Kan isheen dhufte Maali? hunduma keenyaaf dhufte. Gooftaa amantaane malee ana qofaa miti kan isheen dhufte, Hin hunduma qoosta. keenyaaf dhufte. Maali gaa kabajaan na waamteerree? Akkas naan hin wanti jedhin. nyaatamu immoo hin jiru har'a. Eh? Wanti nyaatamu hin jiru. Fandiishaa qofa jira akka sagantichuma laallee. Fandiishaa qofa jira. Fandiishaa qofa jira. Maddii baaste mati, maddii baaste dhugaa. Hin furdatte. Masoobii mana keenyaa tuuqqate malee ati maddii baaste dhugaa. Har'a immoo fandiishaa qofa jira. Fandiishaa qofa jira. Fandiishaa qofa Maal jira. natti himtu turte ree? Maal waan bibbitamu bibbitee dhufuu nan danda'an ture. Qabdaara birrii isaa waan qabdu manuma keenyaa nyaattu kanaan dura nu Maali gargaaraa ani turre. Jaalala jechuun walumatti gatii si qanneefi malee atis immoo yeroo baay'ee beekta miti ree mana kanaati hin nyaakta malee hin dhudhu. Waan Ani immoo dhuguun dhufa. Dhuguu dhuftaati. Ati alaa dhugdanitti ree. Anu alaan dhugaa. Siif wanatti si damme si qopheessiti ree isheen. Maala Maala noo gaafa galu yeroo hundumaa manni keenya firfirii qofa, lafti isaa firfirii qofa, dandeessee maaf maddiin kee hin baatu dandee. Adurree keessatti nama rakkisa. Dhugaa? Isee maafatu mana bubuusu hin nyaattu. Ani immoo kana maddii keetu Mi'ootti gaafan jala buusu hin nyaattu. Mi'ootti jala buusu hin nyaadhu. Dhuguma jaallatti immoo fakkaata. Wal duukaa isin hin dhiyeessitumne adurreetti wajjin garuu iddoo tokkotti nyaatamne. Lakkisoo maali seenoo eebbaa wajjin nyaatti naan jette, badaa wajjin nu nyaachiste. Naatu nyaatte isheen. Isheen eebbaa wajjin nyaatti naan jette boontu yeroo baay'ee gaafa ni maaliif akkas ta'e lafatti nyaatti maal maal jedhu eebbaan dhufa wajjin nyaatu naan jette. Innillee gaariidha ta'uyyuu garuu mee adaraa keessan gaafa dhuftan yeroo hundumaa mee waa'ee xaafiis itti yaadame. Waa'ee xaafiis manuma kanatti soo galtee taatu birrii mana kiraayis nuu kaffaltees gaariidha yaada. Tola jiraachaa jirta amate tola waaqa. Amman wayyaamti kun iyyuu kan inni bibbitamu birrii manatti ba'an baasuudhaan ilaata dheen shakkaara manoo. Manatti hin baastaati. Ani hin jijjiiradhu ati Mana isa jijjiiradhu. kamitti? Eh? Mana isa kamitti? Mana isa kamitti sitti mul'atu wanni inni kun? Mana shaashii wal. Maali ta'e silaa nyaattu mati. Farsoo mana shaashii garuu immoo sin gorsa mee farsoo dhiisi. Farsoo dhiisu? Mee araqees dhiisi. Maal ani birriin ittiin dhuguun dhabeen, birriin ittiin dhuguun osi dhugaa. Anoo birriin ittiin dhuguun dhabeen dhugaa. Maaliif beektaa? Amma yoomitti dhugda? Maal obboleettii keef yaaddu? Nama guddaa miti ati. Nama guddaadha mati akkasitti hin yaadin. Takkii takkis akka nama guddaatti yoo yaadne gaarii taala. Ilaamee tuma haasofnuyi anatu manatti si waame miti. Anatu manatti si waame miti ree mana keenyatti galaa irra. Na arrabsaa jirtati immoo sii galaa irra. Maali gorsa? Gorsa obbolummaadha. Gorsa obbolummaadha. Anatu si fuudhee na rifattee arguuf. Lakki anis yaadeeraan kama torbee lama nagarreen. Amma kan itti naa gootu waan biraa waan tokko iyyuu hin jiru. Isheen waame naan jettee naanis waameen keessummaa kabajaa si godhee si waamee kanaafiyyuu waan tokko iyyuu hin barbaachisu. Callistee oollittee nagaa nama baay'ee mana keessa jiraachuu danda'a sababa ta'eef wanta kan biraa deddeema jennaan. Baay'ee jiru. Waan fokkisaadha wanta akkasii immoo. Aad malee. Rakkinaan Safuu qabu. cabsaa irra manu si waamuun koyyuu safuu cabsaan jira. Rakkinaan qabu maali safuun hin cabuu dhiisati. Amala keessa Safuu safuu machoon hin cabsiin akkamittiin keessummaa mana dhufee cabsattee Walaammachuun hin yaadda. danda'amu mana kana keessatti. Lakki waan akkasii hin jiru ani nama guddaadha. Maali? Kabaji gaa'ooti kabajedha wanti numtu kan inni bareedu malee. Anaan akkas naan Waan jedhaa. akka lubbuu makeef of eeggadhu yaada kanaan mucichi qorichas nyaachisa waan hin godhin obboleessa akkasii natti hafee kan obboleessa ta'e manaan jira wayyaa isaa shaantaatti shaantaa maal godha pistaalitti Peestaalitti. Peestaalitti moo guutaa? pistaaliin qolee ishee rabuus funaannattee agaltu ani waan si jaalladhu waan si kabajuun malee ani ela namni mistira hin qabattu na jedhani garuu waan si jaalladhu kun sitti maa dhoogu. Ebbo. Dhufaarraa maaf baatare? Nooraa maala noo mana Sagantaan olee. jalqabne. Sagantaan jalqabne ganaa dhufee jalqaba. Gammachuu obboleettii keetii ga isii gammadee sii gammade. Aha obboleessa kam jirtu? Keessummaa ijoollee waamuu deebisadha. Isa kana keessummaa dhugaa rabbii gammachuu guddaa gammachuu akkasii dhaladhee ammas ga'ee waggaa 19, waggaa 18, waggaa 17, waggaa 14 achi deebi'ee amma dhumaatti gad deebisee lakkaa dhiifama godhe ol deebisee amma dhumaatti gammachuu akkasii dhaladhee argees hin beekuu hin argus. Tuun gwaaddanyaa kee dhisa obboleessa kee ta'eera ta'ee dhee nawwe. Haa ta'uun Maal kenna. hojjetaa oolanii qofaa isaa boontuu biraati. Maal hojjetaa? Anatu waame manatti boontuu. Sadhaa keessummaan kee? Sadhaa keessummaan. Maalti isa gashere? Maal narrabni akkasii? Maal Miimoorii liqimsee dhufe moo maal kun maal takka? Maal meemoorii maal liqimse afaan koo arraba koo inaasee maal siyyisisa siin? Waan akkasiin fayyadamu. Akkasiiti dhiiga dhangala'aa. Dhiiga dhangala'aa. Maal sababa taatee fidate? Maal meemoorii liqimseen? Na beektaa obboleessa. Ija keessatti baasan immoo. Haa. Si wajjin kolfee ilkaan kee dhabu. Maal taatee haadha koo maal akkas narraa baqattee gidduu galii dhaabadhu ati. Nan ajjeesaa nama. Maal taatan isin nagaa miti afachuu bee. Waa'ee keessummaan akkasii hafee haadha godhu isa. Ani isin gidduu dhaabbaa. Lakki keessummaan akkasii hafee haadha kun jedhe qo'e. Na jalaa turi kaatee. Nan baqas ka qo'e keessummaan akkasii hafee haadha qo'aa Maal kun qo'ee battala Waa'ee baa. qotatee seene. Ture mee jalaa bee maati. Keessummaan akkasii hafee haadha qo'aa dhoo. Keessummaa akkasii waan hin beeku qaban. Namichi kun garuu maal keedha eebba. Ati maal keedha? Maal saadhati? Ila haasaa lafa. Maal saadhati? Ati maal saadha qo'e? Kan naa garuu dee jira. Wabii wabii wabii. Wabi naan hin jedhin ati lee dhiira naan jedhi goota kana naan jedhati. Onnee koo argaa jirtanii dhiirummaa koo. Leencoo naan jedhi mi'a tanaan. Turre mee jalaate. Maal ati wabi naan hin jedhin ati naan leencoo naan jedhi. Goota naan jedhi goota baddaasa yoo liiqaa dingilboo kanaan hin jettu ati maal maqaa koo na waamta targaa jirtoo gadhee bira dhaabadha. Haadhoo koo maa gidduu galeetu maal taatee? Gidduu dhaabee mee. Ani isin gidduun baa Maal taate maal gidduu keenya baa namni akka duu barbaaddeet. Golgaadhaa re'an gaafa arbaa farbii ol qabu marga gidduutti miidhama. Miidhamaas ta'us hin barbaadu. Lolli kun Maa waa'ee koo dur qoy ati maal taate haadhoo koo qoy. Nan ajjeesaati qoy ati oduu dhiisiiti. Ajjeesi kunoo Osii akka- asirraniin ajjeesi ajjeesi kunoo ajjeesi laa. Ani namni nama ajjeese jennatan galu naan dhiise malee maana hin qundii ishee goreessu akkaan. Haadhoo koo ariifachaa hin jira har'a ooleera. Booni. Nagaadha beektii. Akkam? Jirta haadha? Jirta haadha? Akkam? Jirra. Maanni sitti moo toltoleera? Naateera biyyicha naate. Iddoo gaarii deemte. Wanti si gubus hin jiru fakkaata. Eegaa maaloo nagaan argadhe. Nagaa maara ture. Fudhanne? Maal sirriitti fudhatte? Agaagaan kuyyuu. Sirrii matti fudhattee ma? Keessumaa sila waan ni Wanti nama hin gubne irraa fagaachuu waan nama gubu irraa fagaachuun baay'ee Nagaan argadhe barbaachisaadha. taate. Oo. Sila waa sobnee turre. Ati mee anaan akkasitti taate? Ana obboleetti siif jedhee akkan dhufe afaan beektu miti ammati? Na guggubdee ganamaa galgala na gubdeetti an soofikii maddii si qoree anaan akkasaan jettaati? Sirraa fagaadhee naan dhiigan godhadhee man. Isheenuu duuteetti, isheenuu hojjaan daballee, isheenuu akkasidha, isheenuu akkasidha. Ati siin ga'u anaan na hammachuu siin ga'u. Booni tasgabbaa'eeti tasgabbaa'ee akkasuma. Kanaan booddee immoo jechuudha na wajjin jiraattati. An qophaa koo sadan deessin jiraadhu. Beektaa? Na wajjin jiraadhu. Ana naam obboleessi kee booni booni. Ana. Maam obboleessa Eebbaan ana godhaa. naam. Maal sii godhan qophaa kun si danda'a kan? Qophaa kun si danda'an siin. Maaltu ta'e maaltu ta'e booni natti. Rakkina kana wajjin jiraanna. Ati jiraattee naani wanti kun. Eenyutu mana kana keessa jiraata? Eenyutu? Annan baaga gaafa sana. Mirga keedha. Mana kana keessaan baaga. Deessi hin bahin. Mirga kee. Hin bahin. Rakkina hin qabu. Amma kanas deemuun isin barbaachisu rakkina hin qabu. Aa Yesuusiin kaa maalidha yaarareenni eenyutu mana kanatti abbaan eenyudha? Kaartaa pilaanii mana kanaa maqaa kootiin jira. Oo! Inni raafatte booni. Akkasii. Ana naam obboleessi kee. Akkasuma. Maal siin jedhe waan isin Yaakii ishee suree tokko tishartii lama qabdanti isheen darbadhe. Maal isa kana baastee isaa laattee isa isaan fuudhare. Tasgabbaa'eeti. Hin qaqqabin siin jedhe hin qaqqabin ati ana si waamee dhufe. Deemi mee deemi uffata koo fudhadhee dhufa egaa. Fudhadhu kottati. Yeroo Si wajjin malee danda'ee isaa wajjin ciran jiraadhu kanaan booddee. Maal Umrii koo ilaa na dhaggeeffadhaa sirriitti hima na dhaggeeffadhaa gaa. Inni wal fuudhanii naani mana kiraayii bakkeedhaa fudhatu malee mana maatiitti Maal kan wal isaan. fuuna nuti? Galaadhaatii qo'ime mana hin qabdu ati maatii hin qabdu sinne akkamanii manaayi. Isa hoonaa suuf ta'e amma yoo dhaabattee isaa hartaati. Deem gadi mee. Hiriyaadhaan obboleessa koo hiriyaadhaan siifis immoo obboleessan ta'a wanti adda biraa wanti barbaachisummaa hin qabne nuun hiriyaadha noormaaliidha waan ta'eef rakkina hin qabu fudhadheen nuuf uffata. Fudhadhu kottati. Gali dadhabdee. Mana uffata fidattee dhufte as jiraachuuf moo? Yeroo maatii tura haalli tokko tokko mijetutti Acha akka chollataa isaa hartu garuu beektee ta'a booni. Keessaa ta'u Maal jechuu barbaadde tati? dhiisati. Deemi fooyyaa kee fudhadhu kottatti. Wayyaa fidattee dhufta? Rakkoon qabu numtas jiru sii taa'an kanuma keedhaa. Maali isaan kan keetii ciccitaaf ma kee fudhadhati. Deemee filadhee ban dhufa kan maal hojjedha ree maalin eega jedhaa ka. Filadhee ban dhufa.